Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu daawwattoota hordoftoota S Miidiyaawwan? Har'as akkuma beekamu odeeffannoo haaraan isinitti deebi'eera. Odeeffannoon kunis mana jireenyaa bitachuu warra barbaadaniif odeeffannoo isaa amma dhumaatti dhaggeeffadha. Warri chaayinaalee keenya haaraa taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Hiriyooti koo warri TikTokii irraa immoo profileii irra seenaa. Chaayinaalii kana subscribe godhaa. Yeroo adda addaa mana jireenyaa bakka adda addaati. Magaalaa Jimmaa, Finfinnee, Sulultaa, Buraayyuu, Duukam, Adaamaa, Bishooftuu, Dasee, Kombolchaarraa mana gurguraa hin argattu. Biyya biraas immoo itti dabalataan dhufuu danda'a. Gatii kanaaf chaayinaalee keenya subscribe gochuu hin dagatinaa. Mana ilaalaa jirtan kun kaareen isaa kaaree 190 mukarraa kan hojjetame qalamii dibameedha. Bishaan qaba, maabiraatii qaba. Gatiin isaa baay'ee salphaadha. Gatiin isaa qarshii 500,000. Namni bitachuu barbaadan immoo qaamaan irratti dhiyaattanii walii galuu dandeessu. Kanaaf manni kun akkuma isinitti hime naannoo gaara Abbaa Ginjoo jedhamutti argama. Safarri isaa jechaadha. Magaalaa Jimmaati. Magaalaa Jimmaa gaara Abbaa Ginjootti argama. Bishaan galeeraa, ifaan galeeraa fi kaartaa pilaanii immoo hin furanne garuu processii irra jiru. Abbaan bitattanii kan keessan gochuu barbaadan egaa gatii toora karaa tola bilbila keenyaa duwwaa 9 duwwaa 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 83 6 10iin karaa immoo karaa tola Telegramii karaa WhatsAppii nu argattu. Ammas isinirra hin deebi'a, bilbila keenya duwwaa 9 duwwaa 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 83 6 10iin immoo WhatsAppii fi Telegramii nu argattu. Chaayinaalii keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Biyyoota adda addaarraa mana gurguraa, konkolaataa gurguraa gatii salphaa isiniif dhiyeessina jechaadha. Kanaaf mana kana gaa bitattanii keessan gochuu barbaaddan nu dubbisaa. Gatii isaa hundumaa isinitti himee 500,000 jedhaan. Manni biraallee jira magaalaa Jimmaa, Finfinnee, Buraayyuu, Sulultaa, Duukam, Bishooftuuf Adaamaarraallee inshaallah odeeffannoon isaa nu geera. Isiniin geenya. Amma odeeffannoo hafuun walitti deemnutti nagaan nu tura. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.